arra qaroo gubbaarra dhabus keessi koo qaroo qabaachuudha keessi koo hin arge. Ijoollee akkuma konkoo qaroo hin qabnee fi walaloodhaan argaa dabarsuuf hin barbaada. Mata duree walaloo kooti immoo nuti carraa qabna jetti. nuti carraa qabna carraa babbareedaa carraa keenya kanaan fayyadamuu qabna. yaadhiiraa shamara jabaadhaan baranna yoo barnoota dhabne qileetti itti gatamna. yaaqaroo dhabeeyyi awwantan siidhaamuu ija dhabne jennee namaa gad hin taanu sammuu keenya kanaan barumsatta kaanu jabaanee barannaan eenyu galuun taanu kanaafuu barachuuf tokkummaan akaanu kabarnoota dhabe kadhaatahu in taanu dhaamsan sii dabarsaa dhaga ilma namaa hin eeggannu yoomuu teenyee harka namaa kayaatattaafannu galgalaaf ganama jabaanni barannaan nama kamuu hin caallaa hin jennu waa hundaa ni yaalla. namni sammuu qabu harka namaan heegu waa hundaan dandeenya kan hin beenne beeku jetti. Barattuu Sukuutii Daliil Ibraahim jedhama. Bakki dhaloota koo godina Jimmaa aanaa Sigimootii kan inni mana barumsaa qaroo dhabeeyyii fedhii addaa magaalaa sabbataa galee barachuu jalqabee bara kuma lamaa fi kudha lama amma kutaa jaan baradhaa jechaadha.